Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة، الصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. Maasha Allah, tabaarakallah. Abboo Rabbi isin haa milkeessu. Obboleessa keenna kan 50,000 arjoomeetiniin hawaasa kana gammachiifte awwal min Makkatal Mukarrama, baarakallah fiik. Wallahi kennee sirraan fudhatinii qabeenyi kee ol deemuu malee gadi hin deeminee ta'e. Maal jettan? Rabbi si haa barakachiisu. Eh, wallahi Rabbi Lafa akiraallee Rabbi si haa taqu. Amiin, amiin. Amiin. Yee qaba qaba qaba. Amiin, amiin. Kaafuun Rabbi si haa barakachiisu. Akka isinii haa godhu. Amiin, amiin. Qaba qaba siraatin ahlan muda kam nagaa jirta fayyaadha akkam nagaa, maasha Allah, tabaarakallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, akkas. Eh, wallahi. Kuno silkiin kiyya haa taa'u masinni isa kana akkasii awwal kiyya abboo, wallahi bakka khayrii sii buute. Qabeenya jechuun akkana, namni gaafa addunyaa kanarratti dhalatu adda ofii dhalata, qullaa waan takka hin qabu. Gaafa addunyaa irraa deemu illee akkasii abjadii takkittiin godaana. Kuni ammootu wallahi mana jannata keessatti mana ijaarate. Masinni isa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Haa godhaa jiran kun, maasha Allah. Aamin jedhe, aamin jedhe, aamin jedhe, aamin jedhe abbo. Eeganaa ilmaan aalima hedduu Rabbi irraa haa baasu. Aalima hedduu Rabbi irraa haa baasu. Waan akkanaa kana yaadannaa godhuu nama bira dhaabbatuu waan guddaa tokko. Yoo Rabbi إن الله على Maasha Allah. Allahu akbar. Wallahi khayriin isin dalagaatiin hin jirtan. Gammachuun hawaasa keenya gammachiiftan. Rabbi argeetiin hin jira. Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi isin haa gammachiisu. Awwal wallahi Rabbi barakaa isin haa godhuuti. Amiin, amiin, amiin. Hodhaa mee, hodhaa du'aa itti godha. ما شاء الله. أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masjida kanaaf ati gartee waan kana kennu itti galatoomna. Rabbillee galata kee haa dubbatu. Rabbi si haa qarqaaru. Duraaf akiraallee Rabbi si haa barakachiisu. Jannatul Firdausi Rabbi si haa hiru. Dalagaa tante Rabbi sirraa haa jaalatu. Dalagaa tante Rabbi sirraa haa jaalatu. Dalagaa tante Rabbi sirraa haa jaalatu. Haga haqimii isiitti namuu jedhaa Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi ammallee si haa dabalu. Rabbi ol si haa fuudhu. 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 Maashaa Allah. Ammallee Rabbi si haa dabalu. Rabbi si haa dabalu. Rabbi si haa dabalu. Masjida kanaaf nu qarqaaru. Nullee si galatoonfanne, Rabbillee si haa gargaaru. Rabbillee si haa galatoonfatu. Rabbillee si haa galatoonfatu. Inshallah. Akka ati masjiida kana ijaartetti Rabbi si haa ijaaru. Rabbi si haa ijaaru. Rabbi si haa ijaaru. Maasha Allah. Qilleensaa fi wanni tuni aduullee hin dandeettu na fakkaata. Eh? Aamin aamin aamin. Fiixaan isaanii argitanii diiniin haa bareechu, iimaana haa bareechu, jannata Rabbi isaan haa taa'u, Rabbi jannati isaan. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Nagaa جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا كلوتنا تنتنا كلوتنا تنتنا كلوتنا تنتنا كلوتنا تنتنا إرانوكا خالقني إرانوكا خالقني إرانوكا خالقني إرانوكا خالقني نجالني تقدير سا نجالني تقدير سا نجالني تقدير سا نجالني تقدير سا warra kennee horoo tana warra kennee horoo tana warra kennee horoo tana warra kennee horoo tana jazaan isaanii jannata jazaan isaanii jannata jazaan isaanii jannata jazaan isaanii jannata nuti jennaa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah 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 ya rabbana si kadhanne ya rabbana si kadhanne ya rabbana si kadhanne ya rabbana si kadhanne akkummaan beeku kenni ikhlaasallee ikhlaasallee.